Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Uummata Oromoo, har'a shoorxaan nu keessa galanii mana seenanii silkii waan nu qabnu silkii 25f chaarjarii 18 nurkaa fuudhanii, kanaan booda nama lama akkasitti nama jawaala qabu himaa jedhanii akkasitti hunda keenya rukutanii fayyaa keenya cafaqanii, keessaa warra kaan nama lama mataa falaxanii, jarri sun fuula keenya mul'ata jedhanii viidiyoo dhufuu didanii, warra kaan immoo dugda jaraa akkasitti uleen dha'anii, kaan kunoo bareechaati ilaalaa akka jarritti dhiigsan, kaanis kunoo waan jarri godhan. Kanaafuu jennaan akkasitti shoorxaan har'a mana nu seenanii wallaahi dhukkee nurraan kaasanii beektanii. Kanaaf waan kana kan wanta kana kan nutti erge imbaasiidha. Ajaja gaaraa gadi fudhatanii uummata Oromoo fayyaa harkaa silkii fuudhaa jennaan har'aan guyyaa takka qoficha miti, har'aan guyyaa sadii seenan. Kaleessa dhufanii, dheengadda dhufanii fayyaa kiisa, dheengadda dhufanii fayyaa mana keenyaa seenanii kiisa gurraacha jedhanii kaartoonii nuti irra ciimnu waan takka lafa irratti nu hambifne. Har'a immoo dhufanii silkiin mana kana jira jedhanii nu keessaa manguddoo nama lama keessaa gabbaasanii tumanii tumanii, kaan qaama saalaa jaraa caccabsanii, jilba jaraa caccabsanii, warri kaan danda'anii ta'an kaameraa baqatanii. Ammas kaameraan nu qaba jennee warra kana kan keessaa deemuu danda'an keessaa fuunee hammaamatti kunoo viidiyoo kana goonee jirra. Anaaf Rabbiin akkuma ta'etti keessumaa kiyya ilaalee silkii kiyya naa baasee jira. Warri kaan immoo kunoo akkasitti qaama jaraa waan jara godhan bareechaatii ilaala. Akkas godhanii kunoo fayyaa qaama jaraa madeessanii fixani. Mudhii gadi immoo qaama saalaadhaan sataratan malee kanaa olitti hamaadha. Jilbi jaraa danda'ee hin deemanii, danda'anii hin ta'anii, namatu baadhatee hammaama geessaa, namatu baadhatee olii gadi deemaa, ciisuu hin danda'anii garaadhaan yoo ciisan malee. Achitti bishaan owwaa, bishaan hammaamaatiin bishaan hammaama keessaa ba'u gubbaadha. Bishaan owwaa aayilaandii fuunee jararra deemsisaa jira. Kanaafuu akka Rabbiin jara kana fayyisutti du'aa nu gadhaa. Akka Rabbiin nullee as keessaa galchuttis furmaata nutti barbaada. Sagalee nuuf ta'a, galatoomaa isiniin jenna.